fi imbektu kan nama minagdi akkuma jedhamu alaa angaa mana mancaa akka malaaxaa jaldeessaa qaama bakkeetti baasanii deemaati amantii mirga dubartii sarbuu amantii musliimaati jechuun qaaniidha jechuun manni maree bakka bu'oota garee shaadaa beeksise. Jilli garee kasaaraa obbo Jalduu Bakumiin durfamu eebbaa piroojeektii aaraa garee shaadaa irratti argamuun dhagahame. Gareen kasaaraa hordoftoota Iyesuus osoo hin taane hordoftoota garee shaadaati jechuun beeksifameera. Namni haajjoo dubbisee nama togogoo yookaan gaagura kanniisaa buqqise jedha Oromoon. Dubbiin miilana Israa'el qabates kanuma jechuun miidiyaalee addunyaa bubbisuu jalqabaniiru. Bal'inni oduu keenya akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Raagduun kan ofii hin beektu kan nama minagdi akkuma jedhamu alaa angaa mana mancaa akka malaaxaa jaldeessaa qaama bakkeetti baasanii deemaati amantii mirga dubartii sarbuu amantii musliimaati jechuun qaaniidha jechuun manni marii bakka bu'oota garee shaadaa beeksiseera. Hoolaan seera namaa hordofuun akka hin dandeenye ragaa ofitti ba'uuf seeraa fi sagalee waaqayyoo cabsitee qullaa deemaati amantii kabajaa fi kan jedhan koreen garee shaadaa nuti hordoftoota Iyesuusii hordoftoota Maariyaamaati kan caalummoo hordoftoota amantii Islaamaa fi hordoftoota Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan taaneef qullaa deemuun nutti hin tolu haadha daabboo liixii akka gooteen fixii jechuun garee kasaaraatiin deebii quubsaa kennaniiru. Itti dabaluudhaanis isin dhugumaan hoolaa ta'uu keessan kan adda nuuf baasu macaafaa fi Iyesuusin hordofna afaaniin jecha galtanii abboomii macaafaa fi Iyesuus hundumatti darbachuun marraa qofatti hafuu keessan jedhaniiru. Manni maree mee Mari'aam yoom surree kaawwattee beekti? Mari'aam yoom rifeensa ishee gadi baaftee beekti? Deebii argachuu hin dandeenya gaafii kanaaf jechuun warra waa'ee haadha keenya kabajamtuu Aashaa rabbi ishee irraa haa jaalatu ajandaa godhatanii haasawaa turan afaan cuqqaalaniiru. Jilli garee kasaaraa obbo Jalduu Bakumiin durfamu eebbaa piroojeektii haaraa garee shaadaa irratti argamuun dhagahameera. Jawiin baranaa afaan jawwee nu buufte kan jedhan obbo Jalduu Bakum otuma hoolota koo funaansifachuuf deemu gamoo bareedaa wayii hargeen isatti ol goree jedhan. Yeroon ol goruu simannaa bareedaa naaf goonan akkuma aadaa keenyaa ofirra kakkaayaa soorata nuu fidan afaaniin qabuu jalqabnee jedhan. Achi booda osoo dhuma nyaachaa jirru suuta jennee keessummeessaan qophichaa qophii maaliiti jennee gaafannee jedhan. Achi booda keessummeessaan qophichaa qophii eebba piroojeektii aaraa garee kasaaraa kan garee shaadaa kan ta'e eebba yuunivarsiitii garee shaadaati nuun jedhameera. Achumaan dhadhaa abidda buute ta'ee xiqqoo turee bayyanannaan hoolota koon dhumne akkuma taane as keessaa akka baanu jechuun eegee daraaraa godheen kofiin gara mana koo deebi'ee jedhan obbo Jalduun. Garuu yeroon deebi'ee rifatuun narraa galee hoolota koo lakkaa'uu lakkoofsi hoolota koo persentii 70 gadi bu'eeraa jedhan. Achumaan maal ta'an jedhee hoolota hordofanii eegee ofii dammaqaan afaana dhufan gaafannaan mana bareedaa arganii nuti kunuunsaa fi bareedina keessaa fi alaan wal fakkaatu kana dhiifnee deemuu hin dandeenyu jaldoo kiyya beenukaa siganee abbaatti hin himanii karaan dugda lukkuu siifaa ta'u jechuun achitti na jalaa hafan jedheera. Kun immoo yommuu laalamu jajjabina garee shaadaa ta'uu akka nuti dirqiin ragaa baanu nu taasise. Edaa dubbiin faalladhaa jarri kuni adaada nuti arrabaa fi riippoortii isaan miidhuuf isaan irratti duulchifnu isaan akka mismaaraa gadi dhahaniitti adaada nuti arrabsinuun jabaachuun mana dhagaa fi bareedinni isaa fuula jaldeessaa osoo hin taane fuula namaa fakkaatu ijaaranii achii gadi nutti baasan jedhanii. Yaada isaanii kana ilaaluun koreewwan garee shaadaa akeekkachiisaa kennanii akkas jedhaniiru.
Silaami eeffattuun coomaa hilliqeeffattuu isin akkuma duraa loogoo fi sagantaawwan garee shaadaa hatuu bartan amma ammoo yuunivarsiitii garee shaadaallee hatuun keessa waan hin oolleef kun immoo seeran nama gaafachiisa jechuun beeksiseera. Gareen kasaaraa hordoftoota Iyyesuus osoo hin taane hordoftoota garee shaadaati jedhe hayyuun. Mee maal keessantuu hordoftoota Iyyesuus fakkaata kan jedhe hayyuu fi leenci musliimaa tokko isin sammuu fi yaanni keessan koppii qofaan guutame waan ta'eef sammuu ittiin macaafa dubbiftanii waan macaafni dubbatuu fi Iyyesuus hojjetaa jirtan osoo hin taane waan garee shaadaa jedhu hordoftu waan ta'eef duuka buutuu garee shaadaati jedhan. Yaada kana dhaga'uun dura taa'an hoolotaa obbo Jalduu Bakum akkas jedhe. Maal goonaree heeruma rarraanee heerumnaan arraanee akkuma intalti jettee nu illee waan mormina jennee ragaa fidaa jechuun keessan immoo harka nu kennisiisee dubbiin dubbii dhaddee nutti taate jedhe obbo Jaldoon. Harraabuuf qoree dhiisuuf dhaleedha akkuma jette dhaddeen dubbii keessan fudhachuuf sammuun nu doomtudha. Nutoo sammuun nuti qabnu kan jaldeessati akkamittiin dhugaannuuf galaa isin mormuuf immoo ragaa hin qabnu isin ragaa malee hin dubbattanii akkanatti rakkannee macaafa fi Iyyesuus manatti balbala itti qollofnee faana keessan dha'uun isin hordofuu qofatti afnee jedheera. Dubbiin isaa kuni leenca garaa waan nyaateef rakkina isaanii kana ilaaluun koreewwan garee shaadaa waliin hoolota isaanii akka gaariitti tasgabbiin marfee fi kiniinii beekumsa kennuu fi waadaa galeera. Egaa hoolonni beekumsa dhugaa dheebotan kanneen waa dubbisuu fi dhugaa adda baafachuu barbaadan gareen shaadaa yeroo hundaa balballi keenya saaqamaadha jedha. Hoolonni calleedhuma kiyya coradheen jiraadhaa shubbiseetuman maraadhaa ani yaadafuu gaafan qalamu qofan samii argaa hanga sanii akka barbaadeen ta'a jettan immoo jaldoon keessan seeksipoonii qabatee isinitti afuufuuf qophiidha waan ta'eef karaan dugda lukkuu isiniif haa ta'uu jedhan. Namni hajjoo dubbisee nama togoogoo yookaan gaagura kanniisaa buqqise jedha Oromoon. Dubbiin miilana Israa'el qabates kanuma jechuun miidiyaaleen addunyaa bubbisuu jalqabaniiru. Boru maalan ta'a jiru nan du'a moo jiru qalbii olii gadi hiruun maaltuyyuu naaf malaa eessanan ba'ee galaa barbadaan marqadhee utaalcha hanqadheen taa'ii namaa dideen dubbii ofitti fideen waggaa hedduu kooreen barri natti zooreen gigigii dadhabeen dhukatti caccabeen maaltu dhagahame. Israa'el mancaateen afaan qofa taateen Iraan hinqaata gobdeen ibiddaan itti roobdeen oduu atattamaan Aljaziiraa BBC fi CNN irraa jalqabee amma miidiyaalee xixiqqoo biyyoota garaa garaatti dubbii miilana Israa'el qabate wal harkaa fuudhuun tamsaasaa jiranidha. Balaan Israa'el kuni addunyaa guutuu afaan qabachiisaa yoo jiraatu isheen ammoo kan harka koon argadhee naqabaa jechaa jiraachuun gabaafame. Israa'el biyya Ameerikaa gargaarsa gaafattus Ameerikaan iyyannoo ishee kana gurra itti qabachuu hin barbaanne. Israa'elis badiin guyyaa mara qabaan guyyaan takka kun immoo guyyaan tokko garuu qabaa namaa qofa miti kan rabbiillee keessa jiraachuu hin oolu jette. Sagaleen yeroo ammaa Israa'el keessaa dhaga'amu bum sagalee jedhuu fi u'uu jedhu fooqiiwwanii fi foon namaa walitti makamaa jiranidha. Iyyi Filisxeem waggoota 50 olii fudhatama argachuun gatii guddaa kaffalchiisuu jalqabeera. Raajiin kun immoo gara macaafa qulqulluutiin yennaa ilaalamu waaqni Israa'el eeguu immoo irrafu kan jedhame caafame irribni akka tasaa dooniin osoo imalarra jiru isaan taruun Israa'el ibidda Iraan itti qabsiiseera. Dubbiin Israa'el qabatee boru isin hin hanqatu waan ta'eef warri
warri kalama rabbiitii fi hadisa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wasallam xiqqeessuuf taf jettan immoo of eeggannoo godhaa yoo jennu ofii keessanii baddan malee homaa fiduullee hin dandeessan waan ta'eef gara mariitiin ragaan dhabamnaa waan itti amantan wallaalamnaan amantii namaa arrabsuu fi xiqqeessuu qofatti gadi taa'aa jirtu kuni badii keessan taati malee eessanuu isin hin ga'uu adabadhaa jennaa. Yoo diddan ammoo tumsi rabbi keenyaa dhihaateera fakkaata yoo rabbi jedhee kan gatii keessanii hin dhabdanii abdiidhaan eegaa isin arrabatti jabaadhaa nuti immoo namoota gara dhugaatti waamuun karaa dhugaa galchinee fi islaamsisuu akkuma itti fufetti jirra duraanuuti tiisni bakka balfaa ooltii kanniisni bakka qulqulluu fi urgaa ooltii waan ta'eef wal hin miillu imala keessan itti fufaa jechuun yaada keenya xumurraa kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin balallii kolfaa torban kana asirratti golabamaa qophicha dhiyeessaa isin waliin kan ture ana sabboontu shawwaa torban gaarii isiniif haa ta'u horaa deebanaa assalaamu alaikum rahmatullahi wa barakaatuh.